Qashtiidha quudhuun dadhabeef malee wallahi bareeddu. Eenyu quudhuu fi dadhabde? Miciyoon bareeddu wallahi waan irraa argatan hin qabdu. Harruu qabdi yerra san gubbaan. Wallahi ni bareeddi. Hayi. Narra siif badhaasa? Ishiin narra Jechuun sitti himee bara. Tamoggaa takka gartee tamoggaa teessu takka sun hagas hin daamte. Meettichi qabi. Sun takka xiyya kaayyoo qabdu bara. Meettichi qabi. Ijoolluma kan leessu. Nasra fakkaata kaa. Ee, fuula keessa. Asaa gursumu. Eessaa fakkaatti? Nasraa Nasraa silaa. Eessaa Nasraa eessaa Nasraa dhugaan Nasraa fakkaatti kam sirriin laalte. Wallahi. Firaa bara. Wallahi. Fira. Jirtaa zamaanaa. Ay. Way kaarruu nagaa qabdaa wayyiyee. Wallahi. Fayyaadhaan. Ay miyyo bareedduu takkan si dhiisee deemee meeti. Maal ta'a? Najilaa wajjin. Nin jira nin jira. Wallahi dhalaa bareedduu naa feeta. Nama saayiba takka illee hin qabu. Hii lafa jirti. Waalaikum salaam. Wallahi nama lafa jiru. Abba lama. Tun ta warra dadarrilaa tun ta warra dadarrilaa. Ee bar bakka konkolaa kanaan Qamar Yusuf fakkaatti. Namni nafa dhufu heddummaachaa. Warri nafa dhufu heddummachaa jira. Wallahi wanti jalatti kan nafa dhan. Wallahi nagaa haqa rabbi himi hani. Siin yaade bar. Wallahi Wallahi achi si qaaqo. Akka sirriitti wal yaaduun taatutti qo'achuun si jira. Miyyoon tun tasimoggaa jirti tun nama tuqame Laaganaadha. Haqa rabbii taraa takka illee. Inam siingiliidha. Bakka siingilii san hin baanu. Wal dhabne bakka tana wal dhabne. Heerumtee jirti? Inni heerumna hoo bakka heerumaa inni heerumna inuma inni heerumna. Inuma ni heerume garuu jaalallee ni qabdi. Hin qabdu. Ni qabda jaalallee. Wal Hin qabu jetti. Bareedduun tunuu jaalallee hin qabne. Ani Maal maal nagaami? Annu hin qabu maal annu siin qabaa bar zamaanii. Ana moo wallahi dubbii qurtaa kana biraa lafa kaa qofa. Ati garuu namni karruu qabu nama wanni dhan jaani. Maal jaansa? Namni karruu qabu nama hin dhiisu hin jaani. Inni agarre nama dura umaa nama hin godhuun. Namni karruu qabu nama tokko hin jaani. Haa hin tuqsa. Ati karruu taatee nama nagaatti. Nama nagaati. Kunola kunola dhalaan quba afaan kaatoo gallaan baddee jirti khalaas. Laa laa kottee dheeraa tokko sii qabaa beetee sanii bara. Saniifin akkas godhe sorry dhiisa. An beeku waan gooteef an hin beeku dhalaan garuu quba afaan kaatoo gallaan khalaas. Laa Waa takka kottee kanaaf akkaan jiru narraan bara jala gisee kan jedhu. Ani badee bakka dhalaan akkana godhachuu eegalan khalaas. Nama hin dhiiftee jechuudha. Ammaan tana bakka ana dhiiftee. Hani dubbii haqaa ati amma dura ni heerumne. Hin heerumne wallahi hin heerumne. Takkaa moo? Inuma wallahi hin heerumne. Maaluma sana nasiibuma nama babbareedaa kana. Maali garuu wallahi eenyu. Haga wayyaa uumaatti mita hullee nun heerumne. Amma karaa hullee irratti maa akka kofaltan? Nama na kofalchiifta kaa. Hullee bare hullee illee nun heerumne jennaan si kofalanii malee wayii waan biraati. Amma na kofli ishee kun sirriidha. Kunneen akka itti dhageessee an karooraan qabaa siin jetti bara. Eenyuun? Hulleen karoora An qabdi. karooraan qabaa siin jetti. Hullee moo? Nam meeqas? Hullee nam meeqa wajjin? Isaanuma wal taran na raggatu jira bar. Kuulleen karoora qabdii jedhan heerumuuf. Isaan karoora isa yaa dhiisittu amma isaan ammoo wanta qabeetti amma raggataa irra nafanii isaan irraan kutaaf dhiisi dhiifaman godhaafe. Irra kutii wallahi takka heerumanii hin beekan maddu. Si jaalannaa lakki sin xuunu intala biyya teenyaa si jaalanna namni sin xuunu. Ayyee ani si dhiisaan anamma basu osoo raggataa biyya takka irraa naftanii dhiise. Intala biyya teenyaa si Baga dhiifte wallahi wal jajjabeessaa beerri akkanuma wal jajjabeessuuf jira booddee tara. Waa asin siibaa qashtiyyee qoy. Ayyee kullee teenyaa. Nasiib wal jajjabeessaa lubbuu faa waliin jaa. Ani lubbuu siin Wal jajjabeessu wal jajjabeessu. Jaawuni lubbuu. Homaan qabu warra jaarsan qabne hundi keessan. Zamaana lubbuu koo jirtaa? Waan akkanaan dhaqqabaddan hani irraa dabadhu. Maali zamaanii? Zammee maal jette isa? Kullee maal? Maal ta'e miti maaltu maal ta'e? Haftee silaa kuulii manatti hooliin ijaa. Ankuuliin guyyaa tokkichaan irraa mul'atte maashaallah tabaarakallaa nagi ija namaa natti hin ta'ine buqqeen mataa kee. Ija namaa maaltu si nyaata? Ati amma guddoo qardaa tana maaltu nyaata guddoo tana? Gudduma tanaatti ol obboleessa kiyya na dhabdee afaan hin babbanin nuti taa'e warre. Maaliif si dhaba warra kaarruu qaqqabu kasin fadhanaan jiru kana wanni hin jenne maaltu si nyaata? Kanneen bara kaayyoon isaanii amma kana hoo gaafatte kaayyoon isaanii fuuldura dhiiraa hojii hoteela seenanii xibsii nyaachuu qofa kaayyoon isaanii bar nuti kaayyoon ta'e dheertu bar uummata siyaasaati. Wallahi dhuga baanta kun hojjofata. Wallahi warra xibsiitti dhuga baanta. Hangisu melikee qaqqaratanii dhufan hin beekan akka xibsii dhufan. Warra akkana jedhaa kana keessatti immoo kaayyoo isaanii fuuldura kaaffee faa dhaquu Haya. Nomination faa እኛ እኮ ስንት ነገር አለ ያለ ከኛ fagoo. Ishii wallahi antanaa fi manguddoo ijaa kadhaan haasa'e. Xiyyaa manguddoo naan jenne xiyyaa salbaaca. Kuulee nan arrabsinan nama guddaadhaati. Isiin na tuqe nan tuqirreeti nan tuqin na tuqin taanaa sirra garaa beekan nama. Eessatti si tuqe waan fadhellee yoo ta'e dhalaa biratti dhalaa bira waan naan ijjiin. Tami dhalaan. Zamaana Ijoollee dhiiraa lamaan tana biratti jechuudha. Ay akkana jeeree duuba dhiira dhalaan karre. Wallahi dhalaa amma kuulee micoon tun maal taate? Mee maaltu itti hafe kullee wallahi? Laamichoon qashti. Ati beektaa yoo namni fufurdaa ta'u Zammee. Ati yoo namni fufurdaa ta'uu baate waan guddaa qabu si fakkaata. Namni Laa saniif hin jenna ka adda mijiyyoon nama lamaa bar hin gartuu gatii tanaaf walii tana ilaala kaatas gowwaan ta'e ariifa ta'e. Mee isaan sharaa ni qabdi waan sharaa ni qabdi iddirii bareeddu iddirii bareeddu. Namni Wallah waan sharaa dhugaan qabdi. Iddirii tujjaaraatti wallah iddiriin isaanii Ariifa ta'e kaakiyyaa gamaree. sharaa ni qabdi. Qoy mee takka kanan tuqxaanis Maal taate? Namuu waanuma qabu dhuma. Wallaahi michoon qashti dhaquudhuun dadhabeef malee wallaahi bareeddu. Eenyu qudduu fi dadhabde? Michoon bareeddu wallaahi waan irraa argatanii qabdu. Harruu qabdi jedha san gubbaan. Wallaahi ni bareeddi. Hayi. Narra siif badhaasa? Ishiin narra Jechuun sitti himee bara. Tamoggaa takka gartee tamoggaa teessu takka sun hagas ni daamte. Meettichi qabi. Sun takka xiyya kaayyoo qabdu bara. Meettichi qabi. Ijoolluma qaatuleessu. Nasra fakkaata kaa. Ee, fuula keessa. Asaa gursumu. Eessaan fakkaatti? Nasraataa. Nasraa silaa. Isaa Nasraa isaa Nasraa dhugaan Nasraa fakkaatti kam sirrii laatti. Wallaahi. Wani firaa bara. Wallaahi. Fira. Wallee baaftee qabdu ati. Laa warra walli surraa miti lakki. Kaayiroo jirtanii misa isin? Aslii faadha warra akkatti iyyu. Saree asliiti. Aslii faa wuu eenyu warra akkatti wuu wuu. Wallaahi saree asliiti. Hullee gara warra bareeddee jirta. Ganda qalamaa deete. Laa ganda qalamaan na dhufe. Yoo islaama guyyaan wanni baatan. Maali gaa guyyaan baatan godhe? Ijaa isaa. Qoblaa qabaa wallah kullee ijaa isaa gisee jedhani. Maa qaanfattisi kullee warri sira gurguddaatu ni bahan jedhani. Fuullee gaaf takka ani ijaazaan bu'u jetteeti tiktaak irra dubbatuu turte, garuu har'a mana jirtaa mi fuullee, dhugaa himi. Laa, mana hin jiru, obboleettii yana achuma keessa taa'u jira. Mana hin buune ijaazaan. Dhugaa himi fuullee, har'aan tana ijaazaa buutee jirtaan. Laa, dhugaa rabbi ijaazaan buuna. Boosi beekti ijoolleen addunyaa Mucaan kukkuuleen. xiqqoo na kofalta kaasa. Mucaan xiqqoo na kofalta kaasamme. Asii oliin xiqqoodha malee bar guddoo. Wallaahi Silaa itti yoom qaqqabe. gartee? Etti qaqqabittan. Reefu guddaa. Reemeetti qaqqabe xiqqisha. Meesittiin qaqqaba nin dhaabadha. Laan Mee dhaabbatini. dhaabbadhu. Laan dhaabbatin, ati maal ifittinaa jemtuu mire? Ifittinaa jemtuu mire tun michoon tun miqanyii mumashii wallahi kulleetii histii qabda. Yoo nama dhaabbadhu. Sitti hajamu, akka namatti hajamuun godhatti hin bu'ate wayya, maal taate? Atii fi walitti ganna qabtee michoo yoo nama mudhii qabu fa'a qaqqattee dhaabbattee yoo taate maal histiin dillitu? Si wali ganna nagaa kiyya horii. Na dura waliin nan naqamte iskuddaa. Nama horii na hin Kun maal nan jettu? Zammee mee dhalaatti xiqqishoo feete fidii, qaamni kiyyoo isii gad jiraate intala haa irraa waraanjii horii. Haniin kaatu lafa. Ani lafaa kee naan dorgomi. Hayyee ka'e. Inni qomata nagarraa wali ganna qabane seesa kiyyaa gabaree kun. Mee qoy dura. Ani achisiisi. Ballisi gaa. Ballisiisti miqqanya achisii ballisi. Akkamitti ilaala? Kun ana kunumatti dhaabadha kunooti. Zammee ballisi. Maaliin Zammee bal'ise? ballisi fa. Ballisi michoo. Kofoo qabdi. Wallahi kofoo qabdi biyyoon. Wayi jiruu tana kuullee. Kofoo miti ba. Maali? Adda beeyna. Wallahi zammee. Kofoo qabdi. Zammee ballaal. Anaa fi nama walitti hin fidin. Namni garuu ni qallate, isaa irra qallate. Dhuga. Wallaahi waliin naqamtuu miti, zammee kiyya qomata na laaltee walitti dogoggortee jirti. Wallaahi zammee. Wallaahi. Qomallaan. Qomallaan. Qoma laalin, qoma walaalteen, qomni tiyyi sirra bareeddi. Qomatee sirra bareeddi. Kunooti. Ani Qomatee irra bareeddi. Dheeraa bareedaa kanan qaba kunoo. Wallaahi Waan bareedinaa barbareedduudha. Ani tiyya bakka adii garaan guddanne. Siin galloon hin reernu. Xiqqishoo. Wallaahi ani xiqqishoodha amma agarre. Xiqqishoodha. Garuu ni guddatteera. Guyyaa 2 fi 3 gisee mana wanni jette. Ni guddatti. Umriin sii meeqa? Gaafadhu mee. 15 Ani meeqa? 16 faa 17 hin taane? No. Geesseera jecha. 18 bara haarawaa kanarratti hin guutu, bara 2026 kanarratti. Oo, xiqqishoodha kaa bakka. Zammee wallahi seera daleessi, wallahi ijaan na gudeeti jeen. No, wallahi akkasiif ta'u kulle bakka sumaa dhala jechuudha miyyootan. Amata meeqa jette, 18? Xiyyaatuun dhala kanarra guddaadha, wallahi if kabaji zammee. Ati amma Maal sirra guddaadha miti deemu narra guddaatti. Wallahi Amma 18 guddaatti wallahi. Zammee ati yaatiyyaa miti. Sammuu dangaa. Waa qaamaanis umriinis naaf walitti hin dhufnu, na dhaluu dandeessa. Wallahi na dhaluu dandeessan. Inde? Laal amma miyyootan tun egaa ati biyyaa baate dhalatte la miyyoon tun. Taama sharaa guddoo sharaa iddirii bareedaa qabdu tun. Sana muustee ilaaltee sun murteessin kaatee yeroo kiyya maal taate, anuu 23 himachaa jira. Miyyoo laal, hidhii laal, miyyoo hidhiin hin harkifamne kulle. Hidhii maaltu na galcharee? Maaltu na galche waa'ee hidhii namaa? Hidhii xiyyaa namaa gad jira, laala kaatiyya sidiidha. Tantee maal xiyya sidii dhayyaa katambarrii laala xiyya sidii. Hidhii xiyyalleen hidhii xiyya laali jettiise. Hidhii miccoo laala ijji miccoo tantee katambarrii miskiinaa fakkaatti. Hidhiin ta'e ta miccoo laala katambarrii tujjara akkana gadoo dangash jettee akkatti ampoolii faa qabdi. Mee moderator kanne. Moderator kanne naaf beeka. Kulle malee Kanne godhe. moderator. Ati beektaa Annin deemaa rakkoo qaban. Hin tuquttu walaa moderator kan naa kan. Yaaba block si godhuu deemti yaa rabbii kiyya. Si isii miti boo nama Kulle jarjara miccoo. waan tokko jiru jira, naa kan si naa kan. Zammeeyyee naa kan lubbu. Yaa kulle saayibota kiyyan godhin. Hin godhu wallahi. Wallahi hin beeka saayibbotan kee. Akkam godhuu deemti? Jeetu sinaa kana. Hidii tolfadhu agasuu. Wallahi mijoon dhugaan bareeddi. Wee Maal si kana tajaajila? kana. Sii kanne mijoo. Maal wanni biraa tana sii kanne. Hai. Amma deemu Eenyu? kan ta'a. Siitaa tokkotti keef an komanti sodaadhaa isa dhageesse. Taa ikkatti. Akkatti maalin ta'a? Wallahi akkatti Tii- dirqiin ta'e isa funya. Ija sanii ilaale wallahi hin taa'u kulle wallahi tiiktookuma keessaan baafata. Zambe funya qulqulluu ta'e wallahi isaan dolola. Wanti maal funya qulqullu ta'a kulle. Wallahi ni ta'e isaa mi ta'e wallahi zambe sirran deemu wallahi. Wallahi sirran dhaabba funyaan irra si dhaabbadha akkatti wallahi. Ni ta'e isaa taa'e. Faaroo wajjin haasa'an faaroo bakka micoomni waan fakkaattu hin garre micoo. Aqli nama lafa bulee jeemee Micoon mas hin goone kullee dhiisi. Xiqqoo haalaan. Inuman teessu. Hidhii biyya arrabsitee hidhii sii faarsaa wallahi hin teessu naaf isiin mana tokko keessa wajjin teessu. Zammee Dhugaa wallahi jiru hin beeku teessu. dhugaa reediyoo fi viidiyoodha wallahi siif ishiin kullee. Dhugaan takka hin jirtu, hin teessu, hin teessu, hin teessu, hin teessu mana kana keessa. Haya tana Anaa naama mana kana hojii qabu moo tatteenya. sii qabu. Waa'ee Wajjin manaatiin. teenya wallahi.